Ammagaru Kristos warra du'an keessaa kaafameera. Tokkoffaa Korintos boqonnaa 15 lakkoofsa 20. Faannotti ol baate dhiphachuun kee humni waaqummaa kee du'a ga'umsa kee koonu sitti galee hubannee waa'ee kee addunyaa tallabsa du'a moo'achuu kee. Faannotti ol baate dhiphachuun kee humni waaqummaa kee du'a ga'umsa kee koonu sitti galee hubannee. Yeah.